Jeneraal Taaddasee Birruu wal isin qaqqabdaniittu moo abbaa keessanti isinitti hime? Abbaa anillee caafii dhaqqabe. Caafii dhaqqabe. Gaafa Jeneraal Taaddasaa Birruu fa'a walgaya Maccaa Tuulama. Koroneel Alamuu Qixxeessaa fa'a waldaa godhatan achitti. Garuu achi Jeneraal Taaddasaa Birruu fa'a kadda'an. Oromummaa kanaaf jecha gadi dhiisanii yoo deeman bara Oromoon waldeenni isaanii kana dalagaa Oromummaa wal barsiisaa biyya Oromoo Oromoo bakka maraa guuraniitiin biyya maraa fidanii Oromoo achitti biyyattii teenyaaf maal taana jedhanii wal gaafatan jedhanii Haayila Sillaaseetti himan. Waa himtuu hin himanii jarri fincila kaasee fincila kaasanii booru bu'an. Fira isaanittu aanaa Martii keessa jira. Ka Obboo Katamaa jiraannee jedhan foon Injiinar Taaddasaa Birruuti. Foon isaati. Foon isaati. Fira isaaniiti. Amma gaangotaa fi faradoo meeshaa meeshaa waraanaa kana ka itti fe'atu nuu fidaa ka yabbannu nuu fidaa jedhanii yoo san hin beekaa ganda mararraa guuranii aanaa Gunaatirrallee guuranii aanaa Martiitirrallee guuranii siree dhaqanii meeshaa san mara fe'anii isallee fuudhanii moollamee Qarsaa keessatti oolchanii bulchan dhoysanii. Jeneraal Taaddasaa Birruu fa'a. Dhoysanii achii fuudhanii halkan deemaniini ribuu deebisanii Miicata Harar Miicata jedhani katamaa Miicataa saniin gayanii warra Hararitti kennanii biraa deebi'an. Kana beeka. Kana beektu. Kana beeka. Akka dhageennetti katamaa san yoo gattaraniitiin hin jedhan garuu diinni marsee Haroo Aditti jedhan. Eega isaan baddaa qoricha bakka meeqatti dheessanii bakka meeqatti illee wannoo jedhanii Haroo Adii sanitti ummata san hin fixanii Elemoo Qilxiituu fi Jeneraal Taaddasaa Birruu bichatu hafee jedhan. Yoo san gurra kiyyaan dhagaa ijoollee yoo sana hin dhagaa. Hafee jedhan. Hafnaan Hayila Sillaaseen Jeneraal Taaddasaa Birruu na jalaan ajjeesinaa jedhee itti ergate. Waraanuma san keessaa naa fidaa isa jedhe. Jeneraal Taaddasaa Birruu kottu bahi. Hayila Sillaaseen dhiifama sii godhe badii tee sii dhiise kottu bahi jedhanii. An hin bayaaf hin bayuu akkuma dhaamsa naa himtan kiyyallee achi naa himaa jedheen. Isin wanni naa himtan yoo san wanni akkanaa kun hin jiru gaa silkiin kunis waan hin jirre naa himaa jedheen. Ani Addis Ababa ungaa hin baane jedhiin. Ani Oromo jedhiin. Oromummaa tiyyaaf baye jedhiin. Oromummaa tiyyaaf du'e jedhiin. Lafti irratti duunellee teennuma jedhiin. Jedhaa naa hima. Lafti irratti duunellee teennuma jedhaa naa hima. Amma Elemoon baafadhu jedhee meeshaa waraanaa ka ofiin dhawan ofillee hin baafate. Gaafni an galu dhiini keenna kun dachii tana hin koseessa. Dachii tana ijoolleen Oromoo dhuftet qotattee facaafattee Waaqayyo hin biqilchaa fi haamattee gaafa calleessite an gaafa san Finfinnee gala jedhiinii jedhan.